Biyya mukaa biyya gaarreenii. Biyya dubrooma magaalanii. Oromiyaa biyya naannayaa. Oromiyaa biyya yaadata. Bubulee gaata duree, bubulee gaata duree, kanulee teessa qabeenya lala teessa dunaraa teessa dabee. Bubulee gaata duree, bubulee gaata duree, kanulee teessa qabeenya lala teessa dunaraa teessa dabee. Bareeda baalee tan jaalladhee naa dhufee si yaabadhee. Bareeda baalee tan jaalladhee naa dhufee si yaabadhee. Konkone konkone tiyya konkone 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 konkone. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dooktar Abiy Ahimad, giiftii dureen Aadde Zinnaash Taayyaachoo fi hooggantootni mootummaa olaanoo waliin godina Baaleetti daawwannaa taasisanii. Paarkii biyyaalessaa gaarreewwan Baalee naannoo Oromiyaa Finfinneerraa kibba lixaatti kiiloomeetira 400 irratti kan argamu yoo ta'u, iskuweer kiiloomeetira 2000 ol kan bal'atu paarkiin kun gaara dheerinaan Itoophiyaarraa sadarkaa lammaffaatti argamu dabalatee teessuma lafaa dinqisiisaa, beelladoota bosonaa, bosonootaa fi lafa margaan guutameef biqiltuuwwan.